hariiroon sun erga adda citee almost waggaa tokkoof ji'a 10 waggaa fi waggaa tokkoof ji'a 10 wayin ta'a erga haasaan keenya yookiin communication himti keenya iyyuu dhaabbatee jechuudha. Kaanaadaatuun deebitee dhufte. Kaanaadaa dhamanaa keetu jira. Isee dhadheetuun argin deebitee dhufte. So maaliif Kaanaadaa maaliif hin deemne maaliif dhadhee dhamanaa keen argine? Gamoo dheeraa gaafa ijaartu asii gadi baay'ee gadi fageessite qotuutu sirraa eegama. Akka inni darbii baay'ee baatutti jechuudha. Maybe hin beeku waaqayyo kan inni sirriimatti wantoota baay'ee na baachisuu fi gara fuulduraatti waan hojjedhu bal'aan jiraachuu danda'a. Komentii irratti iddoo garaagaraatti kanan argaa ture. Tiyyaa wajjiniin hojjechuun kee ngaa yeroo tokko ngaa sanbata guddaa ganama abbaan manaa waldaan naqee ka'ee haati manaa immoo galgala naayit kilabiin deema jetti taanaa walitti dhufu waan ta'eef. Waaqoon garuu biyya akkasii keessa akkamitti deebitee galtee? Jalqaba gaafuma viizaa argattee iyyuu deebiin galattee murteessitee turte moo achi geessee yaada kaaste moo? Kana booddee si'ii waaqayyoon komatu dhaga'uun barbaadu jedhe maaliif jennaan waaqayyo sin eebbisa bashannanii jiraadhu jedhee Ameerikaatti si geessine fiigdee harkaa baatee dhufte. Kana booddee mee waaqayyoon maal jettee akkati komattuu ilaalaa naan jedhu. Akka meeqatu argame $1 gabboo booddeetti deebina. Sammuun amma qabuuni kaaffee keessummeessuu nan danda'a. Wanti nattaaf hin jiru sii galee yeroo inni dhaladhu garaadha kootii keessaa yeroo bahu waaqoonni hojii gurguddaa qofa hojjechuu qabadhe wanti narratti mallattaa'ee gadi ba'ee hin jiru. Akkamitti deemtee akkamitti carraa sana argattee gara biyya Ameerikaa deemuudhaaf? Gaafuma pileenii irraa bu'uuf jettu magaalaa Ameerikaa gaafa geessu amma Washington DC geenyeerra gaafa jedhanii gaafa si gadi ilaaltu hin argitu magaalaa. Bosonaan ukkaamameera. Afaan Oromoo sirkaan banne garuu ji'a lamaaf amma kana turte sirkaan banne. Dhaga'uun na rakkisa malee naannaa.